Allaa ilaaha illa Allah illallah wa ashhadu wa ashhadu Baga gammannee Iskandar Taamruu change to Ismail. Qabeenya Itoophiyaa jedhamte ol tokko Rabbi sina godhu. Silaa duniyaa barbaadda Rabbi bashaqsitti haa godhu. Yaa Rabbi shahaadaan jechisiisaa na bira jira ni agartanii maqaan isaa Iskandarii booda maqaa isaa kan ammoo amantumaa wajjin jijjiirraa. Gama birootiin egaa amantii seene booda wanni inni achi dura dogoggore Rabbiin al-islaamu yahdimu maa qablahu irraa haqaa akka waan hadha dhalateeti takbiiraan simadha. Kanaaf inshaallah Iskandaroo sagalee ol qabdee waan an jedhu jettaa gara islaamummaa si naqna quba kee shaadaa ollaa qaba. Hundi keessan wal qabadhaa. Hundinuu qabaa fi moggazitti. Rabbiin gama olii jiraati. Akkana wallah. Iskandar asiin hubatu Rabbi gama olii jiraachuu. Rabbi namaa miti jechuu hubatu qofati. Ol qabi gama samiitti. Iskandar bismillah gaa ashhadu naa hojii jettaa yeroo nan shaadaa jedhee waan hin jedhu sagalee kee ol fuutee naa hojii jetta. Ashhadu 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 allaa ilaaha allaa ilaaha illa Allah illallah wa ashhadu wa ashhadu anna Muhammadan anna Muhammadan Rasulullah rasulallah wa ashhadu wa ashhadu anna Isa anna Isa anna Isa anna Isa Abdullahi Abdullahi wa rasuluhu wa rasuluhu wa ashhadu wa ashhadu أن الجنة حق anna al-jannata haqqun والنار حق wan nahara haqqun والساعة حق was sa'ata haqqun ومحمدا حق wa Muhammadan haqqun. جزاك الله خيرا بارك الله أكبر الله أكبر انتاني تكبيران كيسن ننيكا الله أكبر Iskandar obboleessa keessanii jireenyi isaa keessanii duuti isaa keessanii bakka obboleessa keessan ta'eera miti dhibamus waliini fayyinus waliini fuusisnus waliini takbiiraan maal ta'e takbiir maqaan isaa immoo yoo Rabbiin ka jedhu taate yoo inni kabiroo qabaate natti himu yoo kabiroo hin qabaanne Abdurrahmaan Haa ta'u. Yoo inni qabaate immoo kabiroo haa fidu. Inni qabaate immoo kabiroo haa fidu. Inni qabaate immoo kabiroo haa fidu. Ati kabiroo malatan. Kana namni wanaa jaalata. Abbaan Egaa asliin jedhe intaliin kun kanuma ijoollummaa kootiiti. Haa tokko Rabbi kan jannataa naaf haa taasisu. Ismaa'eel naan jetti turte. Takbiir. Allahu Akbar. Hedduu sanaa ta'eera. Taa'e malee. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ah, yaa aboo Rabbiin. Maquma haati isaa gaafa duraa Ismaa'iil jette sani takbiiraan simadhaafi. Allahu Akbar. Takbiir. Allahu Akbar. Takbiir. Allahu Akbar. Ilma barakaa Rabbi si haa godhu. Amiin. Amiin. Inni hadha dukkanarraa si baasee jannata si haa geessu. Amiin. Yeroo ati gama kana maratatte waan ati barbaaddu kulli Rabbi siif haa maratu. Amiin. Ilma bareedaa utuu bareedduu galgalaan Rabbi si haa ga'u. Ati diina Islaam maratattee dhufte duniyaan si haa barbaadu. Rizqiin Amiin. namatti hin kennamne sitti haa kennamu. Amiin. Jireenyi namaa hin qajeelle siif haa qajeelchu. Amiin. Asbicha miti isa nama mul'isaa Rabbi si haa mul'isu. Waan addunyaa tanarraa maratamaa fudhattee waan sii kenne Rabbi sirraan fuudhi. Deemsi kee deemsa barakaa ta'u. Yaadni kee yaada barakaa ta'u. Qur'aana si kenname Qur'aana kana sammuu bareedaa kana keessa Rabbi naaf haa kaa'u. Fannii hundaa asitti waliin Rabbi si haa qabu. Alaamanni kee haa bareedu. Obboleessa kiyya haa. Hawwi situ sababaa ta'e Rabbi si haa mul'isu. Aamiin. Harki kee harka kheyrii haa ta'u. Aamiin. Deemsi kee deemsa kheyrii haa ta'u. Yaadni kee yaada kheyrii haa ta'u. Aamiin. Kun kanaa miti kun qulfii siif haa ta'u. Aamiin. Jennee amiin na jalaa jedhi. Aamiin. Seen kiyya isin martinuu seefu Rabbi masmara isinii haa qajeelchu. Aamiin. Mucaa obboleessaa sallamsiifna jettanii na yaamtanii dhufnee eeyyeenuu jedhe waan isin barbaadan eeyyee Rabbi isin haa jedhu. Aamiin. Nabii keenya boris fuula rahmaa waliin Rabbi nu haa dhaabu. Aamiin. Mucaa kana nama raree ni jaallannee nu caalatti Rabbi haa jaallatu. Aamiin. Amiin amiin yaa Rabbi amiin. Amiin amiin yaa Rabbi amiin. Amiin amiin yaa Rabbi amiin. Annani badhaafamne badhaasa kana Rabbi nuuf haa dabalu. Aamiin. Nama fedhiin gama kana dhufe simannee hin simannaa Rabbi nuuf haa dabalu. Aamiin. Yaa achitti illee asitti illee jiruun isin haa qajeelu. Aamiin. Handhuura Jimmaa Rabbi isin haa godhu. Aamiin. Handhuura Finfinnee Rabbi isin haa godhu. Aamiin. Handhuura Adaamaa Rabbi isin haa godhu. Aamiin. Waan Itoophiyaan naannessitu harka Rabbi isin haa kaa'u. Abbaa qabeenyaa Itoophiyaa jedhamte ol tokko Rabbi isin haa godhu. Silaa duniyaa barbaadda Rabbi bashaqsitti haa godhu. Aamiin. Yaa Rabbi amiin. Amiin yaa Rabbi amiin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل إسماعيل كما كان سا وري ألاس وري بيا كيسا سدقوا مكان سا إسماعيل وجي سلام مزوري شانا كنافي ودا أجي سهاوي وجي سلام إن شاء الله. Baarakallahu lakum. Salaamataa ummata amma wanaa isinii wajjin jiran kanaafi salaamataadhaati. Kunoo nama 400tu jira. 470. يا الله الحمد لله الصلاة أبو أمة كنا في Ummata gaariiti. Mee ollaa yaasii abbaan birii sola yaa Rabbi naa barakachiis. Hin gammadanii uummanni kun. Akkasuma. Duniyaa namni takkaan agare Rabbitti haa kennu. Amiin. Amiin jedhame ijoollee miidiyaa irraa biyya dhaggeeffataa jiru kana. Yaa Rabbi haajaa jaraa naa baas. Amiin. Dhuunfaattiin jaraa godhaa yaa Rabbi qalbii naa fayyis. Tokko ijoolleeti wanni agana nama gammachiisu numa hin jirre bara. Islaamummaa namni bareedaa kun shabaabni jannataa waan fedhe dalaguu danda'u Islaamummaan naa caala jedhee fedhii isaatiin dhufuun hadha kunoo bakkee jirru walakkaa magaalaa Jimmaa naannoo Ajiippii irratti dukkanarraa ifatti bahe Iskandar keenya gara Ismaa'ilitti geeddarame takbiiraan barreessi ati martu. Allahu Akbar. Ilaa obboleessa keenya kanatu akka asallamu godhe Haawii jedhama. Nama ani Harargeetti guddifadhe amma xiqqoo dheeratee narra kute malee Qur'aana akka waan hin qaraa'iseetti ila argata. Amma boodarra wayyaa'eera. Nagataa jira ammoo itti naa himaa asuma. Ilaa kunis ilaalaa nama guddaa seetu laa amma kun qaadii ture laa kun amma. Kunis darasaatee Khaalidoo jedhama. Naman akka ilmaan tiyyaatti guddifadhe. Kunis ilmaan kiyya. Kunis ijoolleen tuni warra saahiba koo na booda hundi jara. Ana amma dulloomee jarri miila na jalaa dha'u Isinis hin dulloomne yoo kanaa. Bareeduma jira. Eeguu akkana hojjeessaa yaa gara nama ka'uu dadhabe. Namichatu jedhan. Aboo namni warra qabdan kaa jennaan jedhan. Hundi namaa ka'e tokko taa'ee hafe jedhan. Tokko ka'uu dadhabe jedhan. Sheeka maaliif uummata keessa abtarree isinis kaa jennaan. Eda wallollee mooyyeedhaan duddana rukutan. Ka'uu dadhabe jedhan. Akkas ijoollee koo gaarii sagannaa isin jaallanna. Baay'ee nu gammachiiftanii duniyaan isin bira haa buutu. Wallaahi baay'ee gammanne baay'ee gammanne addunyaanis ilaaluu jira. Oduu agarsiisaatu. Oduu. Dameen ittiin kenne. خلاص انه اذان الله. استاذ اذاني اتاو Mucaan sun wayyoo lama mana isaatti Ataa'u adaan. Sabataa argaa agarsiisa. Gargaaree masgiida. اذاني بابا اكرمت اذان Lafa gargaaree bitee masgiida jaalata. Isin jiraatu Addis Ababa jiraatu. Addis Ababa dhufe Jimmatti sallamik. Ayal kun namatti tola obbo. Allahu akbar Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Baga gammaddan baga gammannee Iskandar Tamru change to Ismail Tamru amma booda Ismaili hundi keessan viidiyoo kana duet godhaa repost godhaa share godhaa Ismail baga gammadde baga gammanne comment godhaa hundi keessanuu Ismail amma booda gara amantaa isaa jalqabaatti nuuf dhufee jira. Hiriyoonni isaa obbolaawwan isaa gammachuu isaa kana duet gootanii akka qooddattanu. Congra jedhaani. Gammaddetta. Usmi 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 welcome welcome. Anaa dhufuu baga nagaan nuftee sanyii weddanii. Hawwi gammaddetta. Baay'een gammade. Koo garaa qabu. Ibsamuu hin danda'u. ማሻአላህ እኔ በጣም ደስ ብሎኛል። ገራ አመንታ እስላማቲ በገረቢስ ቪዴ Usmi Usmi.